Inni kan nama kaasee atallee nama dalagaan geessallee namaan jedhama. Ajaa'iba geelee amma na biraa gabbaatee ammuma daftee hanqalfatu huccuu qayyarattee dhufta kottaa. Sin baasu mee aniin tun. Way maashaallah wallahi hedduu si tabarate. Mucaan dhufuuf deema bara timbireetiin kootuun jee bara. Mucaan yeroo san. Eeqa hay eeqa. Hayyee. Eeqa silaamee anaa huccuu gaafa san tura. Jaartiin obboleessa keenyaa tun amata 2 geesse maaliif laammaaddan? Atis si yaachiftee tu? Anis bara akkasuma na yaachisu jirti. Tuni baasaa hoo? Mee aficha ofirraa laalla intala tana. Dhiira akkuma geessan moo sheeka bira geessan? Dhala warra magaalaati? Horroksi dhuguu beeyti? Haywee dhugu jirti summi baasni bahe ilmaan adaa. Obboleessi taa'i taa'i ana galchee. Ribaalee nama kaasa dalagaa na geesse. Inni kan nama kaasee atallee nama dalagaan geessallee namaan jedhama. Hogguu jartii fuudhanii fi hogguu kophaa rafaniis takkuma rakkoon qaamni cufti na bulluqa laguma sana deemuu hin danda'u. Ah. Haadha hirribaa. Hey. Ka'imee faxaruma godhadhu nyaadhu hin deema dalagatti. Ee. Yalla xiqqoo rafeetiin kaadhu. Hayi foxaawwan tolfadhu. Tolfadhu mee uffatu. Aminaa ta'e. Hooy, akkam? Fayyaa. Nagaya? Nagee. Ayyee, taa'i, taa'i. Jaartiin obboleessa keenyaa tun amata 2 geesse maaliif laammaaddan? Atis si yaachiftee tu? Anis bara akkasuma na yaachisu jirti. Tuni baasaa hoo? Mee aficha ofirraa laalla intala tana. Dhiira akkuma geessan moo sheeka bira geessan? Dhala warra magaalaati? Horroksi dhuguu beeyti? Haywee dhugu jirti summi baasni bahe. Ilmaan adda addaa taanuuf arkuu feenaa mana nuti wanni fuusifneef way akka mana nuu teessuufi. Haimmaa mana nuu teessi. Ni burcuqqoodha. Hay baasni bahe. Haficha mee akamaan geessa. Yoo isiin hin dhalle ammaan tanaan fuusisa ammaas akkumaan isii fuusisa san ittiin dhangadda ammaan tanaas fuusisa. Rakkoodhaa jira. Isiinis illee baatee deemti feetillee ni teessi feetillee ni deemti. Hayi korroksi dhugu jirti. Maal taate intalti? Amata 2 guutuu moo? Lakkii. Tun hin taatu dubbiin haficha mee haa dhufu wal mari'anna. Anillee akkasuman na dhibe bar dubbiin tun. Ajaa'ibaa bar tun nu dhibde hirriiba na dhorkite itti yaadeetiin fuusise hirriiba dhabee dirqiin fuudhu jee gurbaan fuudhan fedhu. Mee haficha kaa ammaas waan dhaluu diddee kaa kama geessinee ilaalla haficha mee. Cal jettee ta'uu mataa qaqqabattee naa deemti. Illee waan qaqqabattee deemtuu qabdii isiin. Haay taadaa fi abbaan abaaran intalti maal taate? Namaa waatti godhe? Tun dubbiin nu dhibdee jirti akkuma dubbii zabanaa taate. Mee obboleessuma kiyya sanuu inni hoolaadha maaliif usee ta'a? Haay mataan isaa waan yaadu. Haay isaanii itti dhaweetiin isaan lachuutu haa kama dhaqaa jaanii kam jette dubbiin tun? Nu dhibdee. Haay haay. Alo. Abdii kee akkam nageya fayyaadha mee jaartiin teetu namata 2 guutuu kana deemu jirtiiti mee fuudhiiti suman narra wayyaadha isin lachuutu haakima dhaqaadha namni fayyaa nagaa amata 2 waan taa'u. Isin lachuutu waliin haakima dhaqaadhaatiif maraan maraa. Ee isin qofaa mi atis if maraan mari. Isin lachuutu ee ee isin shakkeetiin jira. Ee yoo isin kan dhalla taate ha ammaan si fuusisa akkaan isii fuusisa sanitti ammaas asis si fuusisa. Rakkootamii jira. Rakkoon takka hin jirtu obboleessa kiyya. Dhalaa meeqa keessa dhalattee bar. Eenyuuf daleeyta? Haay. Hin taane dubbiin. Ee nagaatti aareetiin jiraan arraan ta'a. Kana tana nu ati godhe akkam goona? Haa deemtu bakka irraa dhuftetti haa deebitu. Aamnaa teenya akkana sin jiru. Laalati amma jarjarini hogguu isaan haakimarraa dhufan dubbii tana laalla haaya. Mee atoo eega akkas jette anis nama guddaan jarjaru gaarii miti. Aamnaa teenya amma laal hojii qaba. Deemeetii hojii tana fixee hogguu isaan dhufan haaya. Deem dale. Akkam obboleettii ana gaafiyaa? Dhuftanii kan turtan jeetiin barisa jeeti jira maal taatan maaliif akkana turtan? Tattaame. Haakima deemnee barga. Akkasitti dhufne. Ayyee tolchitan. Furduu isaa maal siirti? Furdoo isaan bareedaa ta'an godhattee gabbaate. Mee aseentee gargaartu isin. Isin kee boontuu ta'e. Haa hojii godhaa waan hafe hojii godhaa inni ta'e. Ama unu qoqopheessa beelaa naan. Dadhabdellee dhufte mana akamaa ta'ee numa deema. Ayyee raata godhanii jiranii oluma na eettanii homaa rakkoo hin jirtu. Ayyee hojii hojii Mee baasaa bee. Mee maal siin jedha? Sii moo isi? Rakkoon eenyu bira Yaa jirti? Allah obboleettii tiyyaa waa takka hin qabu. Hii. Ati hin dhaltaa naan jaan. Haaya. Isiin hin dhaltuu jaan. Hayyee. Mee akkam waa godhu. Hay hin dhaltu jedhani isiin. Alhamdulillah. Eegaa ati dhalte rakkoon hin jiru kaa. Kuni kennaa rabbiiti. Rabbii isii dhorkate. Haa teessu isiillee wanni takka irraa hin irrattu. Siin fuusisaati. Haa teessu isiinis intala teenya. Haytan dhalte duba hojii harri filattaa. Haa teessu isiinis rabbi guyyaa keessaa fiduus haa dhaltu. Dhalaan gadi hogguu jaarsi irra fuudhe fa dhalti. Lakkii osoo akkas hin taane. Lakkii mataa natti mimiciirini dhiisi. Obboleettii Dhiisii siin jeen hayyamtu dubriin hayyamanii nuti eeyne dhabne amata 2 guutuu gaafa kaan fuudha keetiif iraarraa arraas dhala keetiif iraarraa eega ati nagaya qabda siin jean gammade alhamdulillah siin fuusisa rakkoon hin jirtu. Ni teessi isiinis homaa miti rakkoon hin jirtu. Tuni Yaa obboleettii Rabbii tiyya isii tana dhorkate. nin jaaladha ani isii tanarra waa fuudhuu garaan nan kaanu. Ee jaalachaa oltuu shanyii abbaa keenyaa nu gabaabsini nu dheereessin siin ji'a fuudhi. Hay. Dhalaa dila kana maqaa isin ilmaan isiin dhalte itti yaamanii bar maqaa abbaa isaanitti. Si tokkichaa kana akkam nu godhuu deemtu? Ati tan dhallee akka nu keessa dhufan. Bismillaahi. Rabbi haa kennuuf kaa maal goonaaf silaa waan harka kiyyaa jiraa taate niin kennaa niin kannaafi kennaan taatu dhaltini. Dhiisi rabbi haa kennuuf isumaan fuusisaati abdii keenya. Dhiisi. Yaa obboleettii isii tanarra fuudhuun akkam isa. Homaa miti isiillee ittiin hima rakkoon qabdu naaf isiin waliin si fuusifna micoon teenya inni naaftu fayyaa katiidha qabdi. Haa si Waay an akkamiin ta'a. Isiin haakimni eega kana jeen na hojii arrii filadhu siin hin jettu. Ilmoo tee arku feeti isiinuu. Ilmoon tee ilmoo isiiti. Ilmoon tee ilmoo isiiti. Adda qabdani? Jetteere obboleettii. Ee, ilmoo. Shari'aan 4 hallalteeti. Islaamaa fi ni fuuta fuudhi. Fuudhin sodaatini fuudhiin siin jee. Takkuma fuutaa bar. 4 hayyameef rabbiin dhiiraaf. Way dhalaa taati. Ah, dhiira hedduu fuutu sanis waanumaan arkee kun saahiboonni kiyyaa faa 4 qabu nama jira. Eega dubbii wahuma takka keessa hin jiran. Dubbuma mana isaanii keessa sa'a 24 manguddummaa dhaynee walitti hidhu. Kanuma jaartii tokkootu irra qabbanaawa biddeenni isaatilleen. Ee bar san hin dinne nutiisi. Nutiis takka malee silaa lafa hin beeknu silaa isiin dhalte laakiin waan hin dhalleen tun rabbi biraa dhufte isiilleen haa teeysu ilmoon tee ilmoo isiiti isiilleen mari'anneeti walumaanuu si fuusifnaa intee teenya qabbanooytu dawaa takka hin jettu hin sodaatin atiis ta nagayaa rabbi si haa fidu ammaas ta Lala. Yaa obboleettii tee waan fuudhu dhiisa isuma tanaa hojii akkuma rabbiin nu godhe haa taanu. Haa fuudhamuu baattu duba fuudhuu baattu ni fuudhamta daruuriidha fuuta an dubbii daddabeetiin jira mataa natti hin mammariini nagaatti. Yaa obboleettii mee Akkana fuuta dirqama fuuta nagaatti haa ni fuudhamta haa fuudhuu baat akkam taata haasaa beekosaa. Rakkoon na jirtu tana naa beekuu didan obboleen kiyyaas akkamumaan godhame ati tokko ati tokko yaa rabbi. Yaa Rabbi sii beeka taafte. Ati tokko fuunii hedduu maal naa godha. Isuma wajjii Rabbi waliin nu fide isii tana. Isuma tanaa wajji silaa wal jiraannee irra fedhaan. Hayii maal taatee kan mataa mammaktoo? Homaa obboleettii tee. Akka dalagaa irraa naa bilbilani. Dalagaaf jinni illee fodolaa. Sa'a tana. Aloo. Awwa nagayetti dalagaaf jinni illee fodhoon. Maaloo maal akka yaadu jirta? Maali yaada yaadaan na hafeemi. Yaadaan na hafee waan nuti yaadtu hin beeka garuu ani waan obboleettiin teessiin jechuu jirtullee dhagayeetiin jira waan isin reefun tana jecha haasa'u jirtan as dhaabbateetiin isin dhageeffachuu jira haati latta qopheessitee obboleettiin ta'e lafaa si qabdu yoo jiraatte haati lafuu deemaa rakkoo hin qabu. Fuudhii siin jaalatti biraa maal hin godhe. Obboleettiin ta'e waan si jechuu jirte kam isiin hin dhaltu eega isiin hin dhalle fuudhii isin jettee ta'e isiin si qopheessitee fuudhii isin jettu san jiraannaan fuudhii maa rakkoon qabu an kara kiyyaan siif hayyameetiin jira an dugda bal'aan sii qabaan saniifuu ilmoo ati abbaa taatuuf illee ilmoo nanaayyoo ta'ummaa ta'uuf arguun hin fedhaan. An kara kiyyaan laal dugda bal'aan sii qabaan eega obboleettiin ta'e sii qopheessite fuudhi an rakkina kiyya anaa bee anumaa fi rabbii beekaan illeen ati maa rakkoon qabu saniifuu an ilmoo ta'e arguu numaan fedhaan. Saniifuu fuudhi dhaligaa maal hin godharee waan hin godhuutu hin jirre. Anis nasiiba kiyya. Osoo gaafa duraa sana. Hayyee anilleen rakkoon tiyya bakka irraa na dhufte anumaa beeka. Humaa rakkoon hin jirtu. Eessa eessa si dhufte rakkoo? Anumaa beeka mee dhiisi. Wallaa namtu mee habiibiti wallaa namtu. Ta wallaan sin qabne yaaboo mee dhiisi anumaa beeka. Maali ta gar ta ilmoo hin dhalle arrabsite Wayii mee dhiisi yaaboo. namaan masheena jette moo maali? Wayii mee dhiisi anumaa fi rabbi beeka. Ani akkumaan ta'u hin beeku. Teetu garaa na nyaatte. Taate. Ahaanilleen gaa rabbumaan qaba yaa ummati yoo isaati gaafa san na abaaruu baatte silaa har'aan tana bultiin tiyyatuun hin diigamtu. Jaarsa kiyyallee hin dhabu. Rabbi ilmoo siin kaniin naan jette. Sanmuun ammaan tana har'aan tana na dhuftee jirti. Silaa irraa abdii kiyyallee hin dhabu maaliin godha gaa rabbumaan qaba.